في تليفونك فرين ورا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen inshallah arragaa kunooti alhamdulillah Edmonton Canadatiin argama. Abugaa nama waggaa dheeraa ono sammata 10 sheekootii gurguddoota duba gartee Nairobi wajjin turre kunooti sheeka kiyya Sheekh Saalaa kaniin quraana harka isaatitti haffase Saalaa Sheekh Usmaan ni beeytanii Asiis Abdumalik Usmaani Sheekh Abdumalik ni beeytanii kunooti asiinis bita kiyyaan Dr. Yusuf Nuureetiitu argama. Mee maashaallah asiinis Sheekh maqaan isaanii Sheekh Ibrahim kunooti asiinis na dura ya Badri Dolal diitu argama. Damiina ya Damiina kunooti maashaallah Edmonton Canada jirraa jechuudha inshallah. Mee inshallah mee dura sheekootii teenya tanarraa mee dhaamsa dhaggeeffadhaa inshallah wal deebina sheeka dhaamsa dhaabaame. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Khayrii bareedduu guyyaa lamaan as deemu kana boriif iftaan bakka tanatti geggeeffamuu hedduu khayrii kanatti waliin nu fide. ما شاء الله أستاذ، ما شاء الله ما شاء الله. Achirraa ka'anii Ameerikaa irraa asitti dhufanii, anis Awurooppaa irraa, obbolowwan hedduun gara gararraa walitti dhufne. Khayrii kanarraa gaa akka obbolowwan hunduu dhuftanii irraa fayyadattan, warri dhufuu hin dandeenyes akka karaa onlaayiniitiin insha Allah faana dhuftanii fayyadattan insha Allah. Karaa rabbi nu laaffise, karaan akkanaa kun karaa gabaabatti dhaamsa nama guddaa namni dabarsuun yeroo gabaabduu keessatti waan baay'ee nama gammachiisaati. Kanaafuu insha Allah hundi keessan nu dhiyaadha. Barakallahu fiikum. Rabbi gaa warra fayyadatee walirraa fayyadatee wal fayyadee fuula rabbii duratti milkaa'u rabbiin guddaan nu haa godhuuti. Nu dhiyaadha hundi keessan. Barakallahu fiikum. Dooktara keenya, aalima keenya Dooktar Yusuf Nuure, inshallah galatooma. Mee sheeka kiyya kaniin quraana harkatti haffase kana, mee Sheekh Saala azaaniif Sheekh Saala. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه غر الميامين. أما بعد، obboleeyyan Islaamaa kan dubraa dardaraa, kan abbootii, kan hawwanii, kan shamarranii, nama Islaamaa hunda mara, assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu isiniin jecha. Har'aan tana keessummaa teenya muhaadaraa guyyaa har'aan kana Edmontonitti gaggeeffamtu, obboleessa keenya, sheeka keenya, doktara keenya Sheekh Yusuf Nuureetii fi akkanumatti ganaa gaa Sheekh Bashiiris ni dhufaam. Sheenniin dhufan. Okay, Sheekh Ali Sufiyaan, akkanumatti illee gaa obboleeyyan hedduutu guyyaa boruu kana gaa irra hirmaachuuf jiraata. Simannaa gartee sheekotiitii fi har'aan tana salaata jummaa booda dhufnee isaan bohaarsinee, inshaallaa gaa boru yoo rabbi jee mubaasharatan alal hawaa achitti wal haa agarru inshaallaa. Tanumaan isinii jaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gammachuu guddoon nu dhagayamee odoo nuti isaan ziyaarin dhufanii hunootii nurra ba'uun isaanii, nutis inshaallaa warra isaan ziyaaru rabbi nu haa godhu. Akkasi gaa tanumaan dhaammaddaa. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Abdumalik. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، duba duraan dursinee keessummaa teenya kabajamoota qaalii laga meeqa qaxxaamuranii kan dhufanii gartee isaanii galatooma annaanii Sheekh Doktor Sheekh Yusuf Nuuree, rabbiin isarraa jaalatu, umuriilee rabbi isaa dheereessuu, ammallee gartee duuba darajaata rabbi haa fi akkasuma obboleessa keenya Ustaaz Alii Sufiyaan, baga nagayaan dhuftee. Yeroo dheertuu laga dheeraa booda gartee duuba amma sheekaan jaal laga dheeraa booda wala ustaaz irra guddaa bara. Ustaada irra guddaa, ammoo ustaade nama jaamee osoo dubbatu. Oh, taate, maashaallah. Profeesar jechuun ustaaz jechuudha. Okay. Amma nu okay. Akkasani duuba jazaakumullahu khairan baga bakka gartee nagaan dhuftanii bakki dhuftanis kunoo tana rabbiin gartee duuba warra waliin waan gartee guyyaa boru gaggeeffamu kanallee gartee waliin qoodarraa fudhatee gammachuu gartee adeemtu kana waliin irraa wanni jiru rabbi naa godhu galatoomaan isinin jaalladha jaalladha. Ayyee inshallah. Assalaamu alaikum daawwattoota keenya egaa kunooti alhamdulillah. Yeroo dheeraa booda egaa sheekotiin tullachuu sheeka kiyya sheek Saalaa isaan na guddiseewu sheek Abdumaalik illee tafsiira hadiisa waa hedduu na qiraa'isuu turanii. Isinis dooktara keenya dooktar Yusuf Nureetii jira mee isin gaa sheeka warra gandaatiimi. Dabarsaa mee hawaasaaf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Baga nagaa jiraattanii nuti keessummoonni teenna warri agartanii biyya biyyarraa nutti dhufan baga nagaan dhuftan isinin jenna baga karaa nagayaa qilleensa nagayaa irra baatanii nutti dhuftanii nu zihaartanii zihaara khayrii argadhaa akkuma isin nu zihaartan agartanii malaayikaan rabbiillee isin haa zihaartu akkuma isin nutti dhuftanii nu dubbistan isinii wajjin malaayikaan rabbiillee nu dubbisanii khayrii guyyaa boruutii fi guyyaa iftaanii dalagamtu tanan waliin qooda isaan waan ufii beekan qooda ufii harkaa qaban ka rabbiin isaan beeksise nu dabarsuuf nutti hin dhuftan nullee warra beekee qeebalee isinirraa fudhateetiin ajrii san isinillee argattanii nullee irraa argannu rabbi nu haa taasisu keessummoota kabajamtootatu nutti dhufee tan dura amma isaan har'aa fi kaleessa nu dhufanii kan boruu fi har'a nu dhufan jennee eeggannullee ni jiranii keessummaa cufaayyuu rabbiin agartanii rabbiin ni kabaje keessummoota rabbiin ni kabaje kabajaa qabanii ammallee ulfaattodhanii warra diiniin ulfaatanii qomti isaanii diiniin hin guutamte qomti isaanii beekumsa ilmiitiin guutamte warra qooda kana agartanii saba isaaniitii qoonna jedhanii saba isaa kenna kana dabarfannaa guyyaa akiraatiif dabarfanna jedhanii agartanii karaa dheeraa kana deemanii dhufan ajrii isaanii miizana isaanii rabbi malee namni irraa beekus hin jiru warra agartanii har'allee borullee itti milkaa'u rabbi isaan haa taasisu nurlee warra beekee irraa milkaa'ee irraa qooda kana irraa fudhatee itti bahee sabni keenna guututti irratti baheetiin qooda kana irraa argatu rabbi nu haa taasisu warra argata qofaa miti itti dalagatullee rabbi nu haa taasisu waan isaan baatanii nu dhufaniin kana warra beekee irraa fuudhee itti dalagatu rabbi nu haa taasisu warra ammallee agartanii baranas wal agarre waggaallee ammoo deebinee dachaa olumaa kenna ka as jiru qofaa miti ka biyyoota agartanii Noorz Ameerikaa fi Awurooppaa kana keessa jiru miti ka biyya jirullee rabbiin olumaa gurguddaa agartanii warra wal qunnamee walitti dhufee ijaan wal argeetiin agartanii ziyaaraa khayrii walirraa qooda khayrii walirraa fudhatu rabbi nu haa taasisu rabbiin khayrii nu maraa haa qunnamsiisu ahlii kenna rabbiin nasrii nu haa kennu biyya teenna tana agartanii biyya agartanii rakkina keessa seentee karaa sabummaatiin illee karaa diiniitiin illee cinqaa keessa jirtu kanallee maqaba sababa olmaa kanaatiin rabbiin cinqaa kana keessaa nu haa baasu warri agartanii Noorz Ameerikaa keessa jirtanii fi Awurooppaa keessa jirtanii fi qooda guyyaa boruu nuti agartanii magaalaa Edmonton irratti fudhannu kana nu waliin agartanii rabbiin tolchee rabbiin qilleensa maraa nu laaffise akkuma nama wal bira jiruutitti wal bira jirraa bakka cufarraayyuu olumaan kenna yoo dabarsan namu qooda warri rabbii kana sodaatee rabbii kana bil'atu qoodumarraa fudhata bakka jirtanitti qooda irraa fudhadhaa irraa dhageeffadhaa walumaan haa irraa dhageeffannu walumaan irraa haa fudhannu qilleensa agartanii baraa ka amma argame kanarratti faayidamnee rabbiin nu maraa haa faayidu nu waliin qooda fudhadhaa isiniin jenna warri ammoo magaalaa Edmontonii fi naannaa Edmonton jirtan warri kaleessa agartanii ni dhufa hin dhufu qalbii tan teetaashuusha godhaa jirtullee kootu olumaa gurguddatu bakka kana dhufutti jira aboon diin qofaa fi yookaan waan kanaayyuu irraa dhaga'uu fi miti nama ofii kanaayyuu ijaan arguunu gammachuu tokko nama waggaa dheeraa na dheeraa namni waliin turee gargar faca'eetiin jedhe kanaayyuu ijaan arganii wal ziyaaruun khayrii guddaa tokko kanaafuu manni naannoo kana jirtan namni Edmontonitti naannaa kanaan dhiyaattan cufti keessanuu dhufaatiin qooda irraa fudhadhaa kun waan khayriitii Duniyaa agartanii silaa duniyaanuu namni bitatee hin dandeenye bilaashatti agartanii waan kana dhaqanii irraa qooda fudhatu. Osoo horii waan kana koottaa fudhadhaa, horii waan kana bitadhaa kana maan jedhan taate, namni waan sanuyyuu irraa hin hafu. Agartanii waan faayidaa qabu tokko namni irratti hirmaatee horiin dorgomee irraa fudhata. Kun ammoo agartanii wanni nu biratti rakasha ta'eef, horii agartanii kifiyyaan qabne waan itti waan kafalleef bilaasha dhufa. Akka garuu Rabbi biratti mindaa guddaadha, Rabbi biratti kifiyyaa guddaadha. Namichi waan takka dhageeffate, hadiisa takka dhageeffate, hadiisa takka namaaf dabarse, mindaa isaa Rabbi malee namni irraa beekuu hin danda'u. Miizaana isaa namni irraa beekuu hin danda'u, Rabbi qofatu irraa beeka. Warri kanatti amantan, dhiiraa dubartiinuu, shamaraa dargaggeessaanuu, namni cufti, namni Islaama taate, koottu qooda irraa fudhadhu. Rabbiin qooda kana keessa isin haa oolchu, Rabbiin hiree tana isin haa gattamsiisu. Warra argatee gattamee illee ammallee agartanii itti dalagatee Rabbi biratti itti milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Warra olmaa keenna kanneen agartanii ijaanillee argee, haasaa isaanillee irraa fudhatee, du'aayii isaanillee irraa fudhatee itti milkaa'u Rabbi isin haa taasisu. Kun dhaamsa keenna ka agartanii manguddoo magaalaa Edmonton irraahi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنين جنة عامرة كنا كم مقالا كانت في يوكاني مسجد كنا مسجد التقوى إرى شيء بكا كان جيراني. أما اللي بدري دولار namni agartanii masjida kana tajaajila, masjida kanaati tajaajilaadha malee waa agartanii itti gaafatamaa miti. Itti gaafatamummaan isaa tajaajilummaadha. Tajaajilummaa guddaa namni masjida kanaa fi abbaa tahee, murteessaa tahee, wirtuu tahee, masjida kana qulfii isaa agartanii akka inni socho'u nu taasisee nu dalagaa jiru Badrii Doolaarii. Kanaaf jara kana lamaanitti dabarsa. Meeshee Alii fi Badrii waan jedhan irraa caqafnaa. Dhaamsa isaan dhaammatanii fi keessummoota illee waan isaan dabarsan irraa gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهفتي في دبتني أنا اسمك عافية بدري محمد دولار نانجاني. كسمت الرقم ما شكر قدون دقاما شيكوتين تاني قدون فني جراني. الرا الحمد لله konferensii waggaa sadaffaa Masjida Taqwaan magaalaa sanatti argamu kan hoggaan godhu qopheessee guyyaan har'a jimmataa boru eegaluuf deemna. Akkuma sheekootiin dura dubbatanitti, egaa har'a hiree Rabbiin nu kanne tana, hiree bareedduu tana irratti argamtanii, warri naannoo kana jirtan, warri alaala jirtan illee du'aa nu gootanii bakka jirtanii akkanumatti gaarra diin keenya afaan keenyaan ulamaan teenya tan bakka biraa jirtu Rabbiillee nu laaffisee dhufanii walii dabarsuun ni'imaa gurguddoodha. Jabaadhaa, nu biraas kan fagoo jirtanis du'aa nu godhaa, kanas jirtanis akkuma Shee Ibraahim na dura dabarsanitti koottaa qooda irraa fudhadhaa. Tanatti aansuudhaan har'a nuti warri gartee xiqqootti da'uu qabu, ani mataan kiyya nama magaalaa tana waggaa 20 dheeraa ture. Yeroo nan dhufe akkanatti nama keenya walitti dhufanii gartee diin keenya afaan keenyaan dubbachuu dhiisi, afaan keenya asitti dubbachuu hin dandeenyu turre. Kanaaf warra Rabbiin hiree bareedduu tana osoo jirru nu garsiisuun alhamdulillah egaan warra jiru beekaa. Kanaaf waan tana lafatti ofirraa qeetinee laallu jabaadhaa. Warri naannoo kana jirtanis, warri gartee kutaa kana keessa Kaalgarii fi Buruukii fi gartee dhufuu dandeessanis Saskaachuwaanii koottaa qoodarraa fudhadhaa. Kun ustaas keenya Ustaas Alii Sufiyaan, Dr. Yusuf Nuuree nu dhufanii jiranii, kabiraatillee gaa eegu jirraa. Gaa insha Allah Rabbiin nu haa gargaaru. Guyyaa lamaan kana gaa amata guutuu eeggannee as geenye. Amma akka gartee miidhagaan gaggeessinee namni keenyallee wayin irraa galee, sheekootiin keenyallee gaa nama arguu feetii gammachuun galtu isin gaafannaa. Koottaa qoodin hojiirraa fudhadhaa. Jazaakumullah khayr. Shee'alattiin isinii dabarsaa. Shee'aliin keenya yeroo masjida kana dura dhaabnu irraa gartee warra masjida kana dhaaban irraa amiira keenya malleedha. Isaatu gartee xiqqoo yaada isinii dabarsaa. Akkas bakka marraa dabarsaa jirullee kun Masjida Taqwaa dur bakka itti ol dhufnuu hin qabnu. Har'a kunoo yeroo amma isinii dubbachaa jiru kana jummaa lamadaa salaataa jiranii. Jummaa takka salaanni maal masjidni hin gahuu guutanii magaalaa Edmonton downtown walakkatti tan lamadaati deebanii salaatu jiran jechuudha gahuu dhabu irraa. Bakka illee kanuma gartee gaa guddoo taate akkana jirra. Gaarra afaan namni biraa guutee afaan gartee Inglishiin kubbaan lama godhamtee amma jummaatu ni dhageessanii lamadaa salaatamaa jira jechuudha. Akkasii itti fufnee gartee kanuma gaa jabaannee guddannee tanarrallee guddannee akka gartee guddina diin keenyaatii fi gartee nama keenyaa gara barbaachisu nu Nu hundinuu hawwii qabnaa, isinis jabaadhaa, bakka jirtanii nu bira dhaabbadhaa. Jazaakumullah khayr. Ishee alatti isinii dabarsaa. Assalaamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل إلينا محمد بن عبد الله نبيا ورسولا وجعل لنا شريعته برهانا ودليلا. أما بعد، obboleeyyan kiyya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hundi keessanuu kan dhageessan nagaa rahmanni isin irratti haa jiraatu. Amma gammachuu guddoo keessa jira. Kaleessa shayni keenya Shee Yusuf Nuureedha kaleessa qeeballee, Shee Alii Sufiyaanilleen hunoo har'a seene. Garuu karaa fagoo haalan dhufee deeme. Garuu da'awaa kana geggeessuuf jecha karaa fagoo kana akkanatti laffaanii sheekan kun dhufanii. Namni har'a lubbuun isaa jirtan, Edmonton keessaa namni jiraattan, sheekan kanarraa dhuftanii bu'aa buufachuun, qooda irraa fudhachuun, waan kana waan Rabbiin hiree itti isin dhaqqabsiise amata yoo itti deebitanuun beeytanii. Saniifuu guyyaadha jiru kana dhaqqabachuun haalan barbaachisaadha. Koottatii namayyuu kadha geessan hiree tanarraa qooda irraa fudhadhaan isiniin ja'a. Saniifuu akkaan haalan jabaadhaadha. Waan jabaachuu qabnu ammoo jiruun tun tarabbiiti jechuu beeka. Jiruun tun nuti humaa harkaan qabnu. Har'a jiraanna, amma jiraanna, waan itti nuti hamilee itti hamillee yaanu kanaa miti, guyya tokkoon nu harkaa buuti. Saniifuu jiruun tun jiru Rabbiiti jechuu beekaadha. Kottaa qooda irraa fudhadhaadhaan isinin jaa. Faaruun ka Rabbiiti duraa fi booda irrattillee. الحمد لله بالبدء والختام، بالقلب واللسان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah. Assalamu alaikum, inshallah. Warri Edmonton, Calgary, Brooks, Alberta. Sirrumatti hin jiraami? Warri naannoo kana jirtan gaa, inshallah isin ziyaaruuf isinitti dhufnee, nam tokkollee akka nurraa nafne, xiqqaan keessan, guddaan keessan, inshallah akkasumatti manguddoon teenya, haawwan keenya, shamarran keenya, dargaggeessi keenya hundinuu dhuftanii, inshallah sagantaa bareedduudha isiniif qabna. Inshallah akka duba gartee nurraa hin hafne, jaalalaa fi kabajaa guddoo isiniif qabnu isin hafeerra. Inshallah sagantaan teenya baruu jalqabdii, inshallah. Kunoo gaa dooktaraan na bira jira. Dooktarri gaa ilmii walitti qabee dhufe, anis jala taa'eetiin irraa baradha, inshallah akka isin hin dabarre, inshallah. Yaa mee imaama Oshee Abdumalik. Salaam. السلام عليكم. نجا فيا بقى نجا نيدا فيامي نجا، الحمد لله. وضع شيخ في مرة كان كبعد هاي في دراسة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warri afaan kiyya kana dhageessan, ummanni keenya akkam? Baga Rabbi سبحانه وتعالى guyyaa gammachuu, guyyaa bareedaa kanaan Rabbiin nu gahe. Duuba obboleeyyan kiyya, Rabbi waan nuun jedhu: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Irra caalaa ummataa taatanii jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Toltuu wal ajajuudhaan, hamtuurraa wal dhorkuudhaan irra caalaa ummata anbiyaaf Rabbiin kanneerra taatanii jaa. Kanaaf duuba obboleeyyan kiyya, wanni arraan tana magaalaa Edmonton Taqwaarraa deemaa jiru kun waa'ee dacwaadhaati. Ulamaa keenya, du'aata keenya hundi isaanii irra qophaa'anii dacwaa ummata keenya dhaqqabsiisuudhaaf, kibraa waan qaban, ilmii waan isaan bira jiru ummatatti dabarsuudhaaf, kunoo keessummoonni keenya kanneen argitan kun bakka tana gahanii jiran. Shee Yuusuf Nuuree, doktora keenya beekamaa, ustaaza keenya Malli Alii Sufiyaan Masjid Bilaal irraa dhufanii as gahanii jiran. Akkasuma gaa sheekan biraa, Sheek Bashiir illee abdii guddaa qabna eegaa jirra. Kanaaf insha Allah kanneen as keessa jiran sheekan keenyaas kunoo qophaawanii as jiran hedduudha isaan. Sheekh Husaydii fi Sheekh Ali Muhammad, amiira Masjidu Taqwaadha. Akkasuma shabaabban keenyaa fi keessummoonni manguddoonni keenya, Sheema Masiraaj, sheeka guddaa waa daganne. Sheekan keenya kan asiin dhufinillee dhufaa jiran insha Allah. Duba hawaasni naannoo magaalaa Edmonton jirtanii fi kan naannoo magaalaa Edmonton jirtan qubattanis insha Allah qophii bareedduudhaan isin eegaa jirra. Akkaanii fi konferansii kanarraa qooda nuu fudhattan irra deebinee isin afeerra. Keessummaan naannoo biraa irraa dhuftanis harka bal'aa isinii qabna eega Rabbiiti. Insha Allah waan tokko maleedhatti dura yaaduun maletti akka dhuftan isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kunoo manguddoonni isin salaamani. Kunoo manguddoo biyya haasayte. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا مزنين جاء كان دبي لغاتي قاس قالي ترماتشون شيكوني كان رفني كان أول كان رفني جرني وربي تدي تموت رب تلتونو هاغورو سمرتو جا فتني دي بتأكراتا تنقو يا برو راسي قالي دي نمن حواس تسيس عليك بكبرار عليه سكايبين اللي كرياتني دي بتموتو همدا اتجا فتن أبدي سنة رقمنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكان كيا زرار سالميتين جامع حواسني سلاما أستي مقالة بروكسي مقالة إدمنتن كانت كونفرنسي قدو قدا موديما علماء خينياسي والجانيتي وامبي كان حواس إسلاماتي في بسوداف qophii irra jiranii uummanni as keessa jiruu fi magaalaa naannoo kanaa jirtan hundinuu gawaan kanarraa waan Rabbiitii akka qoodarraa fudhattaniin isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Zaydii keessa sheekha geessa. إن شاء الله. السلام عليكم. إيه شيء جمع. لا دبس دبس. السلام عليكم. نور أنا فينا جان هواسع في ردا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نور فينا إن شاء الله كسموني كينيا اللي دفنيرو. أنا ما حالة قاري أنا كسم ما سمة ربنا وعقده. إن شاء الله نور فينا دي. فجزاكم الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uummanni keenya hundinuu konferansii guyyaa yeroo eeggachaa turre sun har'a geessee waan jirtuuf har'aan tana keessummoonni keenya hundi harma waan ga'anii jiranii guyyaa boruu akka nu irratti argamtan kabajaadhaan irra deebinee isin afeerra. Assalaamu alaikum. حط إلياس. أو دبر سلام ساعة سافر. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قفتان برد ديبس عافي بو جمانتك عافي قدان. جزاكم الله خيرا وخير الجزاء. بقى دفتن سنون دنو بقى أرقمتنا سرتي أستاذ علي سفيان شيخ يوسف نوري أكسماس خيسموت هدوك أمنا. بارك الله فيكم. هدو هدو غلطوما باية غلطوما وري من صوت تاتي في فلوري علي سفيان هندنو تكا قدان كيسن. جزاكم الله خيرا. الرمز جد التقوى أرقمنا أكسكونا كونفرنسي برو تقويا لما قيسوا في بو أبيه قداتك خيس ربي نمل كيسة أكست أستاذ علي سفيان فن خيسافو قاور مقالا لكو نما وقاد بريرو كنا اسم برانج رجي أفوري جري على ما أبني عادتن أكست جزاكم الله خيرا. سنين جنة warri gartee nu gargaartanii yeroo teessan nu kannitanii akkasii yeroo teessan gartee as ilaa as nu wajji jirtan barullee haga konferansiif nu kan wajjin jiraattan isiniin jenna. Xiqqaa fi guddaan keessan dhiiraa fi dhalaan ka dhufuu hin dandeenye namuutu akka gartee nu hordoftan jabina qabnurratti gartee nu bira dhaabbattan laafina qabnurra nu gorsitan isinirraa barbaanna. Hedduu galatoomaa. كزت جزاكم الله خيرا سنين جنة. بارك الله فيكم. فلورقا جمان خينيا مسجد لچوتو مسجد بلال مسجد توفيق التوحيد جماني خرچنتين ورسيات لله نكمان دنگد دفه سلالتي ما شاء الله مسجد عجائب قبدن ور بورتلاند لين نبيتن اكزمت سنون دنو ور غرته اريزونا تلين Namuutuu gaagandii namuutuu xiqqaa guddaan wal beeynarra guddinsi warri kara Keeniyaa baane kaanilleen akkasumatti hedduu isin galatoonfanna. Jazaakumullahu khayran. Yeroo tana asirratti ol baatanii nu malaaluudhaaf akkasi gaa namni dilli kun asirra argamuu hedduu isinirraa gammanne. Baarakallaahu fiikum. Warri Siyaatil hedduu galatooma, Sayful Islaam hedduu galatoomi, Sheekh Yaasiin Qaasim, warri hedduu nu gargaartan, warri mana jirtanilleen dhalaantaniin maqaa dha'uun feenalleen hedduu jira. Warri nu gargaartan hedduu galatooma. Jazaakumullahu khayran. Masjida Taqwa jirraga, Masjida Taqwa jirraga oo akkasitti, maasha Allah, jazaakumullahu khayran. Dr. Bishaanii jira, Abdulhakiim Aliitii jira, nama hedduu jira. Jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Dardaraas hedduudha qabna. Kun akkuma agartan kanatti Adnaanii jira, kan Mu'aazii jira, Sheekh Ustaad Ashrafii jira. Insha Allah, jazaakumullahu khayran. Itti dhiyaadhaa dardara keenyatti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma beekamu qophiin qimmoo hadiraa keenya akkuma beekamu qophaa'ee wanti hunduu dhiyaatee jira. Sheekonni adda addaas bakka biyya adda addaa irraa dhufanii asitti nuuf argamu, jazaayyaa Rabbi isaaniif haa kafalu. Nutis qophii kana haala ho'aa ta'een kan eegaa jirru yoo ta'u, insha Allah jiraattonni naannoo Edmonton hundi keessaa akka dhuftanii irraa qooda fudhatan maqaa Rabbiitiin isin affeerri irraa gara Ashrafitti isin dabarsa. Jiraachuudhaaf. Inshallah. Ayyee, inshallah buleen. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galtama.